Dhaggeeffadha. Namichi Yoonii Maanyaa jedhamu kuni akkaawuntii isaa kun maqaa gara lamatti jijjiiree waan inni jechuurra jiru live irratti arguurra jirtan. Wallaahi namni kana dhageeffattee islaamummaan kan kee garaa sin nyaanne wama takka qoraan jahannamii ta'uu kan kee ofitti beeki. Namni maqaa Rabbii biratti tuffatamee, namni Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam bira arrabsamee, isaaf hin aarin, isaaf hin gubatin, waan godhuu danda'u hunda hin godhin, hafuura jannataan argu, jannata seenuu miti. Dhageeffadhaa kun waan inni jedhu. Xilaan isaa kun nama 4000tu jala taa'ee waan inni godhu. Report irra godhuu qabdan. Agartanii? Report irra godhuu qabdan. Cal'isuu hin qabdan. Ila kun waan inni jedhu. ማን የሚባለው ነው? በየቀኑ እኔን የሚፖስት አንድ ስልጥ ያለ ማን ነው ስሙ? በእንግሊዘኛ ሼር አርጉ። Argitanii? Kophaannaa irra gubuudhaaf jechuudha. Follow keessan irraa kaafadhaa. Inni jibba sanyummaatii fi jibba amantaa akka inni qabu irratti gadaayii akka inni ta'ee fi irhaabiidha jettanii afaanuma Oromootiin jala barreessitan. Googiliin inni hiika waan ta'eef. Agartanii? Amma namoota tokkoffaan maqaa kiyya qabadhu. Ana ishee Mustafaadha. እኔ ነው የምትፈልጉ አይደለም? እኔ ነኝ ሼህ ሙስጠፋ ነኝ። እሺ ቢያይህ ወይም ቢያገኝህ የሚያደርግህ ብስሚላህ ራህማን ራሂም። ስለዚህ አሁን ሪፖርት ለማድረግ ማለት ነው። አንዳንዳችሁ ሪፖርት ማድረግ የማትችሉትም አሉ። Report godhuu warri hin dandeenye an asirratti isinitti mul'isa, achirraa itti fuuftan jechuudha. Isinii galee bilbila lammaffaarraallee isinitti mul'isa. Maybe kiyya Arabiffarra jira. Ingiliffaan maal akka inni jedhu isin achirraa isinin mul'isaa deema. Ishin cufsiifta qoy. Ilalaal. Inni namoota report isarratti godhu soqaa akkaawuntii keessan cufsiisaa jedha. Kana sodaattanii akkaawuntii kiyya cufama jettanii warri isarra uduu report hin goone haftanii wallaahi isin namaayyuu miti. Abadan. Abadan argitan. Ila kun olaala. Isa sodaattanii sababa kana warri diin keessan hin tumsine isin namaayyuu miti. Agartanii? Kana caalaa wanni isin naasisu, kana caalaa wanni isin yaachisu yoo jiraate achuma arginaa mire. Ilaala. Inni akkaawuntii namoota keessanii, namoota isa jibbanii cubsiisuudhaaf karaa danda'an hundaan gargaarsifata. Isin ammoo maal godhuu qabdanii? Calliftaniitumaan isuma laalu, isuma sodaachuun wallaahi isin hin barbaachisu. Waan godhuu dandeettan hunda gootanii akkaawuntii isaa cubsiisuu qabdan jechuudha. Rabbi barakaa isin haa godhu. Live irra jira. Report godhuudhaaf irratti jechuudha. Wanni isin godhuu qabdanii ila kunoo. Agartanii? Amma report irra godhuudhaaf osoo inni live irra jiru maqaa isaa Yoonii Maanyaa ka jedhu kana gootanii copy link bakka godhuun kana tuttanii agartanii copy link ka jedhu kana tuttanii garaa jalaan bakka alaabaa tana ila kunoo copy link tana dhuftanii kunoo bakka tana dhooftan jechuudha. Bakka tana dhooftan report irra godhuudhaaf. Reportii san irra yoo gootan isarra yoo dhooftaniitiin hin jettanii waa meeqa isinii baasa isiniif fakkaate kun akkuma argitan irratti jechuudha. Ibilaaga akka jedhu kana baasa. An amma kunoo akkana isinii baasa jechuudha. Amma asirratti kiyya irratti maal fidee jira sadaffaarra ka jiru kana jechuudha. Al-anf kanarra dhooftan jechuudha. Rakkoon inni qabu maaliidha akka isiniin jedhu التهديد بالأنف أو التهريد على الأنف كجدو كان كتوقفاته كلمفاته كما فيتن الردوفتني ميبي أنا ما كلمفا كان الرايت تردوتن أسر الركو إسا جلب الريستن أقرتني ركو إسا بكتنا جلب بالليستني غداي جتني يوكان إرهابي رجتنين إرهابي لكنو دعاء لابسة دعاء لابسة akkana jettanii irra barreessitan afaan Oromootiin kan qabdanillee send irra goota achiin booda. Achiin booda akkana isinii fida san booda tamma iddoo jedhu kana tuqan. Agartanii namoota isarratti riippoorti godhan hunda inni akkana fiduu irra jira jechuudha. Namoota isarra riippoorti godhan hunda akkana mul'isuu irra jira. Gubatee jira jechuudha. Tana caalaa gubuu qabdan. Follow warri irraa qabdan ammoo follow keessan irraa kaafadha. Namni kanan goone isin dhugatti, wallaa, islaamummaan keessanuyyuu rabbumatu quba qaba. Baarakallahu fiikum.